Hayyee ashamaa harka fuunee nagaan waaqayyoo lafa jirtan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Miseensa chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo. Miseensa chaanaalii kootii warri hin taanes nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Sabiskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'aadha. Akkuma kanallee warri maatii koo taatan laayik gochuun sheer gochuun na jajjabeessaa. Isiniinan jedhaa gooftaan isinaa eebbisuu baga ceetan 2021 keessa dabartanii 2022tti baga ceetan baga gammaddan baga gammanne isiniin jechaa. Egaan anis waaqayyoon galateeffachuudhaaf galata waaqayyoo kan jedhu walaloo ajaa'ibaa qabadhee tanan dhufeen jira. Gooftaan bara baraan haa eebbifamu. Egaati mata duree galata waaqayyoo jedhu walaloo kana yeroon isiniif dubbisu hundumti keessan yaada keessaniin na duukaa bu'aa jechuun amsa kooti. Gooftaan isinaa eebbisuu itti fufeen isiniif dubbisa. Galata waaqayyoo anarra ga'eeraa rakkoodhaaf gidiraa hundumaa darbeeraa aangoon seexanootaas narraa cala'eeraa aangoon seexanootaas narraa cala'eeraa. Humna kootiin miti anarra ga'uun koo baatee na dabarsee barruun waaqayyoo koo wantan jedhuun qabu haa ulfaatu abbaan koo wantan jedhuun qabu haa ulfaatu abbaan koo. Naaf ta'e harkisaa masaraan sochoonee ifa guyyaa hundaa kan hin dukkanoofne yaadni diina kootii narratti hin milkoofne. Naaf ta'e harkisaa masaraan sochoonee ifa guyyaa hundaa kan hin dukkanoofne yaadni diina kootii narratti hin milkoofne yaadni diina kootii narratti hin milkoofne. Diinillee barbaadaa baduuf salphachuu koo ati itti nan laanne Yesuus fayyisaa koo sumaafan jiraadha guutummaa bara koo sumaafan jiraadha guutummaa bara koo. Odeessaa tureeraa diinillee waa'ee koo sumaan narra darbee gooftaa dhiphinni koo baay'ee karoorfatee na balleessuuf jecha ankunoo har'a ga'een galata siif galchaa. Baay'ee karoorfatee na balleessuuf jecha ankunoo har'a ga'een galata siif galchaa ankunoo har'a ga'een galata siif galchaa. Har'allee galataa borillee galataa gaafan akkas jedhu diinni koon gubataa. Yeroon sitti iyyadhu situ naaf dirmataa eessatti na argaa diinni koo lammataa. Yeroon sitti iyyadhu situ naaf dirmataa eessatti na argaa diinni koo lammataa eessatti na argaa diinni koo lammataa. Kochoonatti gootee akkan barrisuu fi addunyaa naanna'ees waa'ee kee labsuu fi kan waa'ee kee hin beekne haa argu haa dhaga'u Yesuus duwwaadha inni hundaa danda'u. Kan waa'ee kee hin beekne haa argu haa dhaga'u Yesuus duwwaadha inni hundaa danda'u Yesuus duwwaadha inni hundaa danda'u. Ammayyuu nan himaa gochaa kee ol kaasee situ addaan hiree galaana na raasee sin galateeffadhaa harka koo ol kaasee gonfoo mo'icha kee situ na badhaasee. Sin galateeffadhaa harka koo ol kaasee gonfoo mo'icha kee situ na badhaasee gonfoo mo'icha kee situ na badhaasee. Bormaalan dhaga'aa jechuun gurra keessaa anqullaa koo miti ayyaana isaa keessaa ofitti na qabee akka dhala isaatti dirqamamee miti jaalaluma isaati. Bormaalan dhaga'aa jechuun gurra keessaa anqullaa koo miti ayyaana isaa keessaa ofitti na qabee akka dhala isaatti dirqamamee miti jaalaluma isaati dirqamamee miti jaalaluma isaati. Egaa maala shakkaa bagan kan isaa ta'ee warra na miidhanis isa tajaaba'ee randa isheerran dhaabbee mataadhaan gombisee salphaatti seetanii kakuun na guddisee. Randa isheerran dhaabbee mataadhaan gombisee salphaatti seetanii kakuun na guddisee salphaatti seetanii kakuun na guddisee. Kan kaleessaa darbee har'a guyyaan haaraa isa fuulduraafis gooftaan na gargaara. Innani qabadhe masaraan sochoone humni isaa jabaadha kanaaf diinamoone. Kan kaleessaa darbee har'a guyyaan haaraa isa fuulduraafis gooftaan na gargaara. Innani qabadhe masaraan sochoone humni isaa jabaadha kanaaf diinamoone humni isaa jabaadha kanaaf diinamoone. Gooftaan isin haa eebbisuu eebbifamaa. Asumarratti walaloo koo guyyaa har'aa golobeen jira. Gooftaan isin haa eebbisuu sagantaa biraadhaan hanga walitti deebinutti viidiyoo biraadhaan hanga isin gidduutti argamutti nagumaan naaf jiraadha. Miseensota koo baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja laayik gochuu sheer gochuun dagatiinaan na jajjabeessaa na bukkee dhaabbadha. Akkuma kanallee warri maatii naaf hin taane maatii naaf ta'uudhaaf sabiskiraayib godhaa.
akkuma kanallee laayik gochuudhaanis na jajjabeessaa. Gooftaanis na eebbisu. Eebbifamaa. Shaaloom shaaloom.